amma gara yaada kiyyaatiin seena hundi keessanuu invite share godhaa walii daddabarsaadha. Mata dureen tiyya akkuma arkitanitti faarsee bulaan maaliif iyyiti? Maaliif Jawaar Mahaammaditti iyyuun barbaachise? Maaliif gartee Jawaar Mahammad qofa keessaa select godhanii namni wal mari'ate Jawaar qofaa miti. Mandara guutuu keessaa Isqeel Gabbisaa jira, Xahaa Abdii fa'aa jira siigale. Xahaa Abdii jechuun gartee warroottan ABO tana gadhaaban jechuudha siigale. Warroottan ABO tana gadhaaban keessaa isaan tokko jechuudha. Xahaa Abdii fa'aa achi keessa jira, ummatoota gurguddaa siigale. Biitti Oromoonni qaba jettu achi keessa jira. Maaliif Jawaar qofa keessaa pick godhanii takka select godhanii irratti ololuun barbaachise? Yaa jara keenya mee osoo sagantaa teenyetti jettin seenne mee waan takkaan isinii aniin kun bilziqinnaa dhala. Bilziqinnaa tana nuutu ko gadhaabe. Diliin bilziqinnaan dalaydu hundi nurratti hisaabamti. Wanni iyyaa jirruuf wanni kararraa mayta jennee iyyaa jirruuf dilii isii hunda wajji qooddan. Ani isiniif hin himu. Haga bilziqinnaan Jawaar Mahaammad sodaatu. Muslimni Rabbiin sodaatu an dhugaan sii. Jala mureetiin sii mata. Lal paartii tiyyaan sirrittiin keessa beeka. Hooggana sii kana jalarraa kaasee gandarraa kaaseetiin hanga sheeyxaanticha guddaa beeka. Al-munkaru minal sheeyxaanu kan arabni yuunsan sii gale. Sheeyxaanticha guddaa sanitti hanga isattiin beekaa jechuudha. Haga piippiin Jawaar sodaatu. Haga jabina Abiyyii piippiin beeytu. Qeensiin baay'ibila isaan beekuun siin jedhe. Muslimni Rabbiin hangas takkan sodaatu. An dhugaan sii. Mee ati yaadi dura akka nama tokkotti caljii kophaa ta'e yaadi mee taa'e. Namnichi irra mari'ate Jawaar qofaa miti. Ololli guddaan kan irra deemu jiru Jawaar Mahaammad qofa laali. Waay ifin gaafattu ati. Maaliif Jawaar qofa irratti ololli deemaa? Namoota biittiniin qaba jettu sigale ummatoota gurguddaa biitti Itoophiyaa sunniin qaba jettuutu cirra wal gahee haasa'e. Way Jawaar Oromoo gane, way Maarreen Oromoo gane, Hacaaluu Hundeessaa gane. Hacaaluu Hundeessaa akka biippiin Oromoo buqqiftuuf qabsaa'e. Hacaaluu Hundeessaa akka beenyaa malee Oromoon mana sirraa buqqaatuuf qabsaa'e. Hacaaluu Hundeessaa akka Oromoon nagaa dhabduuf qabsaa'e. Hacaaluu Hundeessaa akka piippiin abbaa gadaa rashantuuf qabsaa'e. Hacaaluu Hundeessaa akka gartee nageenyi qa'ee Oromootii godaanee Oromoon qa'ee gidiraa, qa'ee gudeeddii, qa'ee saamichaa, qa'ee gartee wal buqqisuu, qa'ee wal balleessuu akka taatuuf qabsaa'e. Akka piippiin akkas gootuuf qabsaa'e. Way Hacaaluu eenyu gane? Jawaarii Hacaaluu gane. Jawaar mootummaa maal qabaatee Hacaaluu gane meenaa himu? Sigal. Hayyuu Oromoo nama gartee lafee duyda Oromoo nama gartee qabsoo tana fide malee ka ifiifuu qabsoo Hacaaluun irra wareegame san saba Hacaaluun biyyeen tahaa fijeessan ka ganee saba san buqqisu jiru ka ganee saba san fixu jiru Abiyyii miti. Maaliif kijiba walitti himnu? Maaliif kijib dammee Rabbi sodaadhu? Kijibuun maaliif barbaachise? So saniifuu piippiin wanni iyyituuf jabina Jawaar warra Jawaar Mahaammad jaalatu caalaa jabina Jawaar beeyti jechuudha. Anamma dura waan takka isinii tuqeetiin turee jechuudha. Qaama Jawaar qaama oowwifachuu jira malee ganaa kubbaa taphachuudhaaf huccuu jijjiirratee gadi hin seenneen isiniin jedhe. Dubbiin amma laal walitti deemu jirti. Mootummaa jechuun muka guddaa dhaabbatu lafa. Muka guddaa odaa guddaa dhaabbatu garteemi. Odaa guddaa kana hoggii sooftuudhaan ni mura jettu. Arraas oomarraa buufta. Boruus oomarraa buufta. Iftaanis oomarraa buufta. Osoo juu qilleensi guddaan tokko dhufee qochiisaa jechuudha. Qilleensa santu qophaawaa jira jechuudha. So saniifu laal piippii teenya calm down. Shukkarri dhibba isin galee qiyaamaan isin hin qabatini calm down. Kamariyaatti Jawaar qofaa miti.
Mari'atanii biyya bulchan malee maraataniiti biyyan bulchan. Oromoon garuu miskiinni keenya waan takka jala murtaniif itti himuu qabdan. Jala murtanii. Dheengadda qabsoon Oromoo eega Amaarritti dhiigni Oromoo dhiiga kiyya jee Amaarri hiriira bahee wayyaaneen ciidii fi ibiddaa fi citaan akkamiin wal ta'a jee Geetaachoo Raddaa akkatti gangalatee yaadadhaa gaafas. Sigale. Waan dabreen irraanfatina. Maaliif piippiin maraatti? Maaliif piippiin iyyiti? Maaliif piippiin jaawara qofarra duulti? Faarsee bulaa duraan mana keessatti ukhayuu jirtu hunda gayyaaftee dubbiin jabaatte gayyaasaa jettee gayyaaftee mishigii irraa dhumaa rasaasa irraa dhumaa dha'u jirti jechuu piippiin. Amma durallee isinii dubbadde waan kana. Warra dheengadda fuula sabboonummaa uffatee deemu. Warra dheengadda isin goota kiyya jettanii jala oriyaa turtan. Sigale. Keessisaa harree ka gubbaan isaa isiniif gaa nuti duraanuu beeynamaan isaan ta'anii takkaa goota keenya hin jenneen isii gala. Isiniif goota keessan turan warra gogaa gootummaa gubbarraan uffatanii gartee gogaa qabsoo Oromoo gubbarraan uffatanii warra qawwee gurguratee biyyaa bahe. Qabsaa'ota ifiinjuu. Kana hunda piippiin kan manatti ukhayuu turte wanni isiin gayyaaftee uummataan burjaajeessuu turteef PP siyaasaan isii daamij tahee jira jechuudha. Daamij tahee jira. Tanaasuma irratti hin dhaabattiin deebi'a. Gaafiin qaba. Piippuma qofaa biyya jaara. Yaaduma piippii qofaa biyya jaara. Namni mari'achuuf mirgan qabu. Jarri sun akka Itoophiyaa taa'een mari'ate. Uummanni keenya durooyiniin dhumaa jira. Beelaan dhumaa jira. Akkam taana jeen mari'ate. Amaarri lammii teenyaami wajji mari'achuun hin danda'amu. Tigreen lammii teenyaami wajji mari'achuun hin danda'amu. Hoggii Jaawar bira dhufe maaliif haraam ta'a? Hoggii Abiyyi Gabrasiyoonii wajji mari'atu. Gaafa inni Saawuz Afrikaan mari'atu way abbaa malaa baga mari'atte. Gaafa inni Amaaraa wajji wal ta'ee deemee Tigreedha way abbaa malaa tuma mala baafte. Gaafa inni Isaayyaas qubeellaa kaatu way abbaa malaa baraga araara buufte jettee addunyaa hunda shawwadeeti noobeelii hunda fudhatee jechuudha. Mariin hangas takka kabajaa nama gooti. Hay. Mari'achuun yakka. Mari'achuun yakka. Uummanni kun ammaas akkam taanaa Oromoon dhumaa jirti, Amaarri dhumaa jira, Tigreen dhumaa jirti, Walaayitaan dhumaa jirti. Biitti guutuun girgirii keessa jirti. Meekkam taanaa biyya isaaniitii bar. Biyya isaaniitii bar. So saniifuu mee mootummaan kun silaa osoo mootummaa maritti amanu taate. Osoo mootummaa gartee dhugumaan uummata kanaaf yaadu taate eega warri paartii siyaasaa kun walitti dhufe aboo walitti dhuftanii mii waan takkarra walii galaan hootaanaan dorgoma chaalenjii wal goonee biyya tana guddifnaa jaasii galee. Osoo mootummaa maritti amanu mootummaa mariif gartee marabbaa beeku osoo taate baga wal mari'attan. Bakka nurraa irratti marii teessan tanaan guuttachuun malchiisa. Bakka nu jalatti hafte marii teessan tanaan isin hayyoota waan taataniif bakka nu jalatti hafte tana nu guuttanii biyya teenya tana waliin guddifna. Yaada harka kana maaliif rabbi lama uume? Maaliif tokko qofa nu uumin akka kan wal dha'uuf himi?